Bar namni adawwii hin qabne Namaa miti. nama namaa gadiitii. Naam. Eh? Naam. Ifii Yoo nama beekee if hin jijjiiru jechuu bara. Eh, yoo nama Akkami sin jedhe. Qableen isa bilchisaa. Qableen isa kobe. Qilleensarra silaaleeti firratti albee firiin. Firiin osoo taa'uu laalate. Furmaateen nagartee jirti fiidiyoon irraa waraabbattee jirti gadi hin dhiisin bilaash bakka san nu yaamnee je'eeti laalate osoo taa'u jirtuu laalate osoo taa'u jiruu qabbanaa'e. Eh? Gaafaan ani du'e shakkoonii fi kiniyaan miila ol qabanii si nyaatan. Si nyaatani na nyaatani an na dura si nyaatani ani na dura du'aa du'e. Hayyee asirratti immoo waa'ee fiidiyoo takkaa nama firii irraa gad dhiisi alaan jira alaan fiigu jira jiituma tafirii xiqqeetti asi fiidiyooti. Duuba isaanii mee waa takka wanti na godhan hin jirtu akka ijaan dhageessee furmaate jecha tokkoon sii dabala. Injiree hanqa feete Rimee fuutee dorrobdee dhaltu namni arke hin jiruu jechuu dhageessee ati injiree dorrobdee dhalte dhaltu namni arku hin jiruu jaanii beektaa? Tanuma baay'attu malee. Afaaniin malee afaaniin malee afaan qabanii ciniinsa teeppiidhaa godaannisaa fi awwaaraa isiin arkanii jaanii jarri akkasi. Burujni kee buruja waraabeessaati, addi tee adda leencaati. Shakkii takkaan maleedha maame. Onneen onneen isii hoo? Ni beektaa? Onneen isii maa keessaa jirti? Bar himi laal burujni isiidha buruja waraabeessaati waraabessa gaaddidduu isaa hin dandeessu duba dhaabbate. Si bursuseessa dubbachuu hin dandeessu. Aadaa ta'e. Leenci Onnees ni qaba. Onnee leenci akka yoo si ilaale Humnaa fi leenca onnee. yoo ati irraa garagalte malee sirraa libsatu. Maalin jechuu barbaade ni beektaa asirratti caalaa dhugaa godhate namni jechuma ati jette san irra hin deebi'u Dhugaadha. osoo dhugaadhaan jaalala furmaateedhaa qabaatte dhugumatti Dhugaa. jaalalti isiidhaa qulqulluu taate jaalalti ati isiidhaa qabdu Isii miidhamtee aartee miira keessa galtee deemte san rabbii ji'i koon na hojji qabi naan jette. Keessi isaa istii silaa qabaachuu baatee qulqulluu ta'e. Ayya mudannoo tiyya guyyaa sanii yaa boo rabbii ji'i koo intala tana yaadaa tana na wajjin geessi. Maal taate? Isin beeytu rabbumaaf jecha qabde. Roottii daabboodhaa fi khubzii fi wanta Ijoollee ijoollee bitee bitee deemu jiruun harkaa qaba miika. Rabbiin bira akkam dhage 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 asirratti afaan hin dubbadha. Rabbiin akkam fakkaannetti rizqii isii kan horii kan. Ee wayarzuqu man yashaa'u min khayri hisaabi san. Tana laa. Rabbiin na razaqe alhamdulillahi rabbil aalamiin rizqiin rabbii rahmanni rabbii xiqqaan qabu. Wayarzuqu man yashaa'u min khayri hisaab. Bakka ati yaadni irraa si razaqa caalaa keenya. Waan dalagattee muratta. Asirratti rabbii ji'i naan hin jenne aboo jarjaratti hin jira eenyu maaltu akkana godhe maal taate waa matuma kanaa dhukkube ni oo xiqisha wayii xalase. Ee waan isiin taatee yookaan Naan inni kottuu qabi Na wajjin qabi numa jee. Qabeetiin itti rarraanee yaadaa ol nayne hoggaa siree gubbaa gad ciibsee doktor ilaalu. Eenyu dawaa kana kanneen maal taate numa jee beektaa? Inni kute. Akkuma nama akka ta'e mataa hooqqatu akkasuma garagaleetuma Tanaa san hin jenne. waan takka osoo hin je'in puh anaa isii maqaa isiin beeku. Mariidee maqaan eenyu? Waan isiin irratti Naan jechaa qubsatte hin ture. beektu. Ani rabbiin bakka san irratti wallaahi an furmaateen fuudha isiin tun lafa jirti maqaan isii eenyus hin beeku ture. Seenaa Eh? seenaa takka na yaadachiifte mee seenaa ajaa'ibaatii ta'e. Erbumaan naa qoode guyyaa tolumaan guyyaa san. Eh, Qooduma kee kanaan dubbatu deemaa bar. Eh. Milkii garii rabbiin gaafachiisi milkeessuu ka'e. Tan milkumaa irra kadhattee gartee hin arkanne tana guyya garii uleedhaanis nama milkeessaa jaan. Eh. Akkasitti Fuudhii jee dirqiidha. Eh, namticha Eh, tokko haa. namticha tokkotu Waan khayrii sii qabaate. Maxaama dhufe. Maxaama dhufee ol seenee nyaata ajajate. Hoggaa kana hoggaan maxaama nyaanni nyaanni hundi ajajamee fi miizee yookaan taawalaa nyaata irra nyaatan jechuudha. San kaajatee nyaata ajajatee nyaanni dhufee fi tanumaa tanii duudhaa namtichi tokko miskiina huccuun isaadhaa carqaa. Miskiinni kun gaaggaa deemu beeki ka boorsaa hin qabne gogari dooniyaa yookaan luuqaa jedhanii yookaan qanqalloo wayii asirra kaayyatee deema. Akkasitti deemaa dhufee namticha kana bira gad taa'ee taawalaa akkana fuula isaa duraan akkanuma laaleetti namtichi kun rifatee rahmata qalbii isaatii qabu jechaa jechuudha fuudhee ajajeef. Fidaaf jeen isaan kanuma akkanaa fiddanii kana. Maaliif jennaan garaagarummaan tiyyaa fi tasaa irraa qabeenyis ka Rabbiiti nu lachuutu Rabbiin nu uume isaas ka dhaba- ka dhaba- ka dhabaa godhe Rabbi anallee kanaa kanne Rabbi ka- horiin kunis ammoo ka Rabbiiti jee wooma ifii xalabate san taajirtichi kun Wooma fi ajajate. wooma ifii ajajate san fidaniif hoggaa kana gaa Waan ifiin feetu Eewa. obboleessaan fadhiisanii bar. Akkasitti nyaata eegalanii namtichi qabaataan gartee dura nyaata xalabee kun jechuudha ajajeefii ifiifis ajajete kun nyaata oduma nyaachu jiru namtichi miskiintichi tun xiqqashu nyaata qamqam jeefu fudhateetuma achi kutee harka dhiqatee kute gabbee hisaabni gartee namicha gartee nyaata xalabii kanarra jiraamre miskiintichi kun harka isaadhaa rigatee gabbee Qabadhu gaa qabadhu. In fixaa fi kaasa. Ee qabadhu numaa qabadhe bar numaan qabadhe. Akkasitti gabbee hoggaa gabbee duba ka'ee taajjibtichi namtichi gartee nyaata nyaata ajajeef kunis ka'ee harka dhiqatee maallaqni meeqa jeen kiyyaa fi kasaatis kumaan gana janiini Kafale. dhadhaa godhee kafalee Yaa akkasitti walirra hoggaan dhiisee deema hoggaan faayinii faayinii harkaa rigatee hoggaa gabba'u deemu luqaa tokkootu jala taa kan namtichi miskiintichi gartee fide san Irraanfatee namtichi luqaa irraanfatee kutee miree fuudhii janiin Ah. Hin fuudhu jeen. Saayiba Fuudhi keetii boo. Hin fuudhu. Ni Maaliif aja hin ni fuudhu? ajaawasii miskiina huccuu xuriidha. Ni ciincawaa. Ciincawa. Ni dhugaa fuudhi. Ani hin fuudhu. Maaliif hin fuudha? Yaaboo kadiiruma namtichaa ta'uu deemaa jetta ka. Akkasitti kaa amma sii nyaata ajjeefi mi'ee hisaaba isaa sii kabaleefi mi'ee Ni beekta. nuti duban beeknu saahiba keetii fuudhi gaa waan inni fide. Hin fuudhu gaha. Fuutamu hin fuudhu jedhanii qoru. Askarree hundi lafaatti ta'e. Askara maali? Warra maxaamaa qaba warra Warri hoteelaa. qaamaa Hoteelli kun Bananii ilaallee beeka kaa miskiina namtichi ni waan. eeyduu qaba. Warra dura dhaabbatu kan hunda Amma lafa itti wal sakkiruutuma tanaanuu wal qabaniiti booda jarrummaan maxaamaatu taawala akkanaa kana fottoqee Daree godhatanii duuti. itti dhufan. Gam gam ugaa godhanii Haa, inni hin fuudhan. ugaarra buusan. Haysa boo tanumaaf hin ulee quufaa jee hin fuudha jee fuudhee asirra kaa'ate aboon rabbii namumaa akkam na fide jechaa. Oggaa achi deemutti urgooyte jaa ajaa uummatatti ajooyte. Oggaa achi deeme oo gurbaan kun uuma akkamiin deeme ni ulfaata luuqaan achi kutee oggaan gartee bakka qumaanaa dib godhe maaluma wannummaan akkana ulfaatu jee gargar qabe. Hoggaa akkana gargar qabe Callaadha. gubbaa tana qumaamaa jira hoggaa akkana gargar qabe maallaqa laal jadiida kana rabxaadha. Maallaqni kun ni ulfaataa. Akkasii gaa arge sayaa rabbi jeen akkanuma laalee fuudhee laalee dhugamoo kijibaa ifamoo dadhabee gara galchee kaanis gara galchee gaa laale maallaqni dhugaati. Sayaa rabbi gaafa feete Uleen nama buusesta nama milkeessaa jee. Akkasi anis cinqamee bar. Sanuma Waa'ee bar furmaata dubbiin irratti sanuma. qorannaa isiidhaa maqaa biraatiin katabe maqaa ani isiidhaatu hin beeku turte maqaa biraatiin katabe. Akkasii furmaatee Sii rakkoo keessa jiruu fidee sirra darbee aboo ilmaa ittiin si jalaa jala baafate. duuba kanaafuu Lakkoofsi bitee deema. ilmaan kiyya ani furmaatee rabbiin anaaf hin ajajne Ilmaan kanaaf yoo ilmaan kiyyaaf rabbiin ajaje. Dhugumatti qalbiin furmaateedha qulqulluudha doktoora doktoora ilmaan kiyyaa doktoora kiyya furmaatee na fayyifte ilmaan kiyya fayyifte ilmaan kiyya tasgabbeessite qabbaneessite rabbi si haa qabbaneessu sii miti aalii firoottan kee abbaa kee ka du'e irraa jalqabii nama aalii kee ka si dhiyaatuu fi ka gartee si beekuu fi si jaalatuu fi ka ati jaalattu hundaa'u rabbiin ka du'e araammata godhee ka jiru rabbi itti haa bal'isu jedheen du'aa sii godha lammata furmaate Maashaallaah burujni kee buruja waraabeessaati addi tee adda leencaati shakkii takkaan maleedha maame. Onneen isii Ni beektaa? onneen isii maa keessaa jirti? Bar himi laal burujni isiidha buruja waraabeessaati waraabessa gaaddidduu isaa hin dandeessu duba dhaabbate si bursuseessa dubbachuu hin dandeessu. Aadaa ta'e. Leenci Onnees ni qaba. Onnee leencoo akka yoo si ilaale Humnaa fi leenca onnee. yoo ati irraa garagalte malee sirraa libsatu. Ija keessa Onneen ilaalaa isaa si ta'ee leenci du'aan leencaa yoo ati akka xuuxeewu kar ja'a ati akkasii maaf hin jee qilleensarra si laaleeti firratti albe'e firiin. Firiin osoo taa'uun laalate. Furmaateen nagartee jirti fiidiyoon irraa waraabbattee jirti gadi hin dhiisin bilaash bakka san nu yaamnee je'eeti laalate osoo taa'u jirtuu laalate osoo taa'u jiruu qabbanaaye osoo taa'u jirtuu taljii barafa taate kanaafuu furmaateen haqa isiidhaatiitu si keessaa dubbate haqa isiituutu zakkoo keessaa dubbate dhugaa isiin qabduutu kimiyaa keessaa dubbate. Kanaa isin Afaan sodaachise. Kanaa isin qabbaneesse. Kanaatu waan dubbattanii fi Bakka qabatan tagara qaban. qabattan hundaa'u adda isin wallaalchisee baza bazaa haasa'u jirtan. Eh? Akkuma harreefuun tana jee kaan asii achi haama kaan achii as saamaa barakaan jidduu teessan hin jirtu. Eh? Barakaa dubbiin teessan barakaan qabdu. Ejjennoon teessan dalagaan teessan barakaan qabdu. Isaa akkasitti bat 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 jee akkasitti farra fincaanu harkanii bar jarrinu safirii maaliif akkana godhattaa gutakka mana kiyya maana fiddanii miti narraa fuudhaa deemaa aannan dhiiftuu jee jettee wayi waatta. Inumaatuu jeniin har'a fixanii fixanii viidiyoo isaanii biraatiin ilaalle naa sitti hime malee. Qabsoon amma faayitiin taraa takkasii fi furmaata si walitti sin gad dirqama fuunee fuula sii dura sin geessinaa osoo jechuu jiraniiti. Anumaa viidiyoo san laalu jiru. Waa isaan ergatanii jimaa bituu fi fi waa qoonqoo fiduu fi gabba'uun beeku. Furmaateen viidiyoo isii gadhiiste beekadhu. Hay isiin bakka isaan jiran maaliifin fiigaa dhufeen? Rifadheetiin fiigaa dhufe gaayiti beekaa isa if dura erganii hogguu isiin isa qabde duubaa. Isii to'annoo jalan galchiin inni yaachise. Akkasitti illee sammuu hin fallattu. Maaliif waa xiqqollee taatuun jeebee qaama duraas leenjii Ee dhugaadha bakka san nama namaa wajjin hariiroos qabaatuu keessatti hi qabdi. Isiin sakatta'iinsa Isiin- dandeettii addaa qabdi. Waa Onneen isiidha waan itti haate san nin godha waan jette san Numa gootimmaas. godhu irratti yoo dhukkubsattee bakka ciiftuyi qubaa fi afaaniin tattaaffii goote furmaateen. Isii har'a dhaabbattee deemtu dhiisii fayyaa ta'e rabbiin si haa fayyisu. Gubbaadhaa mee keessa kee rabbi si haa fayyisu duraanuu fayyaa qabda. Nama fayyaa hin qabneef fayyaa kee tuqe. Laal. Nama Nama ifii isiin fayyaa hin geenye, nama isiin- qabneetu Nama isiin geenye. bar namni si ga'u namni laal abbaan kee tokko rabbi Namni sirra jiru. maal na jechaa ture ni beektanii caalaa. Yoonii fi yaa abbaa baa kiyya bakka san hin dhaqu ijoollee abaluu takka nama kaatii madrasaa wajjin hin dhaqu ijoollee na wajjin hin deemu yoon jee madrasaa biraa naqu yoon jeen gowwaa us naan jaa takka hoo re'ee bakka san hin geessu yoon jeen us gowwaa naan jaa maaliif bar namni adawwii hin qabne Namaa miti. nama namaa gadiitii. Eh? If Yoo nama beekee if hin jijjiiru jechuudha.